ciree ganamaa waan baay'ee salphaa kan ta'e wal faana hojjennaa turtiin keessaan hangadhuma ana faana haa ta'u shunkurtii hundee lama xixiqqaa akkanaan qopheeffadhee timaatimii akkasuma qaaraa fi nacci shunkurtii yookiin qullubbii hadiidha jechuudha. Akkuma argaa jirtanii ashamaa akkam jirtu hordoftoonniif kabajamtoonni kankoo nagaa keessanii an nagaa kooti gooftaaf haa galatu. Hangadhumaa turtiin keessan ana faana haa ta'u har'a kan hojjennu labbii timaatimiiti jechuudha. Yeroo muraasa jidduutti dabnee hojjennee kan fayyadamuu dandeenyu nyaataaf illee baay'ee salphaa kan ta'e baay'ee kan namatti toludha jechuudha. Cireedhaaf yookiin qursii ganamaatiif fayyadamuu dandeessanii. Shunkurtii akkuma argaa turtanii erga miicee wanta hundumaa qopheessee booddee dhedheeressee haaphiseen jechuudha kananii fayyadame. Akkasuma hundee hadii yookiin qullubbii hadii illee nyaataaf baay'ee shaggaadha waan ta'eef fayyaa namaatiif illee baay'ee shaggaa waan ta'eef sanaaf waan jaalladhuuf jechuudha xiqqoo baay'isee yookiin kana fayyadame jechuudha. Isin garuu hamma barbaadda fayyadamuu dandeessanii. Qullubbii adiin baay'ee gaariidha jechuudha fayyaa namoota kamiitiif iyyuu baay'ee shaggaadha. Sanaan booddee shunkurtii akkuma argaa jirtan namni kamiyyuu kan beeku jechuudha. Timaatimii labbii salli fayyadamuu danda'anii akka salaaxaatti illee biddeen faana baay'ee fayyadamuu ni danda'anii. Aniin kun garuu ibiddaan tuqee akkasittiin jechuudha kan aniin jaalladhu. Namoonni akka koo jaallattan illee hojjetatanii fayyadamuu dandeessan jechuudha. Ilaaltanii baay'ee salphaa kan ta'edha. Garuu harka keessan ofii keessanii kan hojjettan immoo baay'ee namatti tola. Nyaataaf illee mi'aallee baay'ee shaggaadha waan ta'eef manatti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Namoonni baay'een beekuu dandeessa. Warroonni hin beekne garuu nyaata baay'ee salphaa kan ta'edha kuni. Asitti xiqqoo ishii akkaataa waraabbiillee yoo naamne jennee of galchaa isiniin jechaati. Shunkurtii zayitiidha jechuudha kanan itti naqee akkuma argaa turtanii zayitii xiqqoo erga itti naqee booddee shunkurtii hojii walittiin xabbasaanii jechuudha. Baay'ee isinitti mul'achuu baatee waraabbiin koo har'aayi na of galchaa isiniin jedha irra deebi'ee bilbila intinaarraan keenya waan ta'eef jechuudha kan itti waraabaa ture sana sababii sanaatiif badaa mul'anne dhiifama isiniin jecha hordoftoota koo hunootii hamma mul'ata. Akkasittiin amma xabbafamutti shunkurtii erga xabbasee booddee nacci shunkurtii yookiin qullubbii hadii akkuma argaa turtan itti godhee jechuudha. Qullubbii hadii akkuma isin ibsuu yaade itti baay'isee jira jechuudha. Fayyaa namaatiif shaggaa waan ta'eef jechuudha. Annaa baay'ee salphaadha. Baay'eellee appitaayitii nyaatas nama bana jechuudha. Timaatimii labbiin kun daqiiqaa muraasa jidduutti hojjettanii fayyadamuu dandeessanii waan ta'eef hojjedhaa fayyadamaa isiniin jedha. Akkasuma immoo chaanaalii kana saabskiraayib, laayikii, sheerii naaf godhaa. Yaada qabdan immoo koomentii jalatti naa barreessan isiniin jedha. Adaraa keessanii na biran darbinaa isiniin jedha sumaanii. Daqiiqaa muraasa laalaati subscribe godhaa please. Yaada qabdan immoo koomentii jalatti naaf kaa'aa. Yeroo hedduu nyaatota garaagaraatiin qabadhee waan hin dhufuuf jechuudha. Wantoonni nani fayyadame qimamii nani labbiitti badaa qimamii fayyadamooni. Akkuma argaa turtan zayitiidhaan, qullubbii hadiidhaan fi ashaboo kanuma walitti xabbasee booddee qaaraa garuu sirriitiin itti godha jechuudha. Warroonni qaaraan immoo gubaa isaan dandeenye maxanii isin dandeessa yookiisiif akka qaaraa sana sin dandeessisu itti godhachuu dandeessanii. Ani fooluma isaa fi intinaasaadha malee qaaraa badaa fayyadamu sababii coggaarra nama tokko nama dhukkubsuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Akkasitti qaaraallee itti godhee jira. Bishaan xiqqoo bishaan ho'aan itti godhee jira jechuudha. Xiqqoo ittiin baay'isu. Sanaan booddee akkanattiin labbiin keenya ga'ee jira jechuudha. Foon jejjedha labbiin ani hojjedhu isiniin jedha baay'ee mi'aa. Isinillee hojjedhaati nyaadhaan isiniin jedha hojjedhaa fayyadamaa isiniin jedha. Asitti biddeen qophaa'aa jira jechuudha. Laalamee eegatti inni bareedu maashaallah. Biddeen kan keenya moo baay'ee namatti tola barreeffama. Baay'ee bareeda.
asitti biddeen keenya shaashaa godhee qopheessee jira jechuudha. Labbiin illee ga'ee jira. Qaaraa akkas dhedheerisitanii itti murtatan shaggaadha. Yoo isin kan gubu ta'e maddii keessanii maddumatti babbaaftanii fayyadamtu waan ta'eef jechaadha. Warroonni coggaarraa isin dhukkubsu warroonni qaaraa hin dandeenye jechuudha. Achuma maddii ooftanii fayyadamuu dandeessan. Xixiqqeessitanii itti murtan garuu sin rakkisuu danda'a jechuudha. Warroonni akka koo coggaarra rakkatan gubaa warroonni fayyadamu jaallanne warroonni nyaanne jechuudha. Qaaraa gaafa dhedheersitanii murtanii maddiitti qabdanii biddeen keessanii fi labbicha timaatimii sana nyaachuu dandeessanii. Asitti immoo killee affeeleen ture jechuudha. Akka bareechuuf jedhee tan ammoo muree akkasitti akkuma argaa turtan gubbaarra naqee jira. Baay'ee bareeda. Maashaallah dikoorillee ta'ee jira isiniin jedha. Baay'ee natti tolee jira. Nyaanni guyyaa irraa finciree har'aa baay'ee namatti tola jechuudha. Biyya na yaadachiisee jira. Sumaanii kottaa nyaadhaa isiniin jedhee ammoo faamilii koomartii keessanuu please like, share, subscribe gochuu immoo hin dagatinaa. Yeroo baay'ee nyaatota garaagaraatiin akkan dhiyaadhuuf yookiin akkan deddeebi'ee dhufuu fi jajjabina keessan na barbaachisa waan ta'eef isin jedha. Faamilii koo akkas fakkaata. Baay'ee bareeda. Baay'ee namatti tola. Baay'ee mi'aa. Nyaata biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii naaf qabaadhaa.